Dhuguma seeteeti mucayyoo nama haayettee waan teetta. Ay maal taateeti dureenuu nan finnee fi maaf itti garagalta? Maal siraa fuuta? Naan siif hin jenne. Eh? Naan siif hin jenne. Naa siif hin jenne. Siif dootee haaya nama hayyamta. Hayya. Nama hayyamta. Yaa jaalla koona dhagahee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaadha jirtanii. Hordoftootaa fi kabajamtoota Duniyaattu. Har'a Arraan duniyaattu. tana duniyaatu maal qabattee dhuftee biraankii boombii dhosta qabattee dhuftee. Piraankiin tun ta'a akkamii ta'uu jettan piraankii ajaa'ibaatiin eenyu irratti hojjechuu deema? Abbaa mana sii irratti hojjechuu deemti. Irratti hojjechuu deema. Abbaan mana sii gaama dura Hedduu nam beeku. piraankii hedduun irra dalagee Arra quba qabdan na boochisee illeedha. Anilleen akkasittiin piraankii ajaa'ibaa irra Arra dalagee. osoo ana irratti hin dalayne Micoota jiru ni irra arguu boochisette. jirtan takka kaameraa keessatti hin mul'anne maraxee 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 tattiin akiraa laal micoo bareedduu waan biraa fakkaattu sana fidee fi dhufe isaafin fidee siifin fidee Dhuguma na micoo fidee? tana Dhuguma siifin na fidee fidee? jaadhetti gara galchaafata Taasisa irraa siifin fardaan. fidee micoo tan dhaluma barbaaddu san dhalaan ati barbaaddu tun hundi micoo tana hin geessu micoo tanaan si fuusisaan jaani hin fuudhu niin fuudha mee walumaan ka daawwannu ta'a nu faana tura. Ayyoo siin Dhufu fuudha jira. jeenu maal yeroo? Bakka dalagaa irraa dhufu jira. Kaameraa keenya dhoyfannee walitti yaadachaa nu ta'a. Nu faana turaan isiniin jedha daawwattoota keenya. Takkanaatii daawwattoota keenya kaameraa keenya awwaallannee jirra. Kaameraa keenya dhufe awwaallannee jirra. Jaarsa keenya dhufu jira. Boombiin itti dhoosu jeema nu faana turaan afeerraa keenya akkasumatti. Arra gaansi fuudhu deema osoo jaartichi bira dhuftee kana jirta. Siin hin jiru. Anaaf beekaami. Anaaf beekaami. Siin hin jiru siin jeta na sodaatin. Sin fadhuu naan jaati na qaanyeessaa faa jettee faan sodaatin. Na qaanyee osoo ta'e. Ansi fadheennan busee mas jalaa fayyaduma maal jechaadha. Aati. Hayi wannummaan si fidee maal? Maal taate? Taate kee. Takkanaatii kun daawwattoota kiyya dhufu jira. Piraankii keenyan kadhumaatti nu daawwadhaa isiniin jenna. Piraankii boombii dhooftuu dalaguu deemte irra duniyaatu. Takkaa yoo ijaarsa irra piraankii dalayte piraankii ajaa'ibaa Harree isinillee sharxattee jirti jaarsa kiyya irratti dalagu malee jettee daawwattoota. Akkamitti waliin eeyna. Akkanaas wal argisee si jaaladheetiin jira. Siifiin gaggabaa. Eenyu? Ana. Daawwattoota keenya dhufee jira. Nu faana tura. Seen hootu. Seen. Maali daftee man tuula. Bada. Ani akka Wayin ture. Maal eessa akka turte jira? Ana ka keessuma qabdaa? Keessummaa jira. Aya. Akkam? Keessummaa jira. Nagaa. Akkam? Fayyaadha. Nagaa? Fayyaa. Maal nu turte irra? Ofii dalagumaa kun ilaa bara tursiise. Walaa ammaan tanan dalagaa irraa gadi jira. Dalaguma akkana turte moo bakka biraa turte? Dalaguma ka bakka biraa isaan daga dalaguma irraa akkana ture malee. Akkanaati. Dalagaan bareedu. Akka ajaa'iba. Mucaa tanaa jiru bareedaan. Ni uffata malee. Mucaa tanaa jiru. Abbaa mana keetii isaa? Mucaan barreessatu. Mucaan wallaahi mucaan qarmoorraa. Gandaa sirriitti. Warra gantaa keessaniiti beekan ooltu. Akkam? Nagaame. Fayyaadha. Eesh hin jaa. Abdii nan jaa. Ayyee anis ililli naan jaani. Qabaree tokko. Yekin. Nagee wallah. Nagu. Fayyaa. Alhamdulillah. Wal baratanii mi? Wallah. Harroonni siin jiru. Waan ajaa'ibaatiin harkaas qaba. Ni eeyyamta. Maala. Waan ajaa'ibaa kan uumati feetu. Uuma si gammachiisa. Manni nan fedhu duba qarshii faa maallaqa faa maal harka Bar maallaqni nama hin gammachiisu. Eh. Waan maallaqa daran nama gammachiisaa jira. Maal sila? Uumati feetu uuma qalbii ta'e giseen sitti hime kana gammachuu kana Waan garaa kana waan dhaasi. isii siin jette irra maaf. Maal waan na bitee jira moo magaalaa? Taasiin tattee waan magaalaa. Wanti namaa bitan beekadhu hadiyyaa qofaa miti waan adda addaa jira waan feetu waan xabiyaan tees feetu yoon siif ta'e hin eeyyamtu. Waan nyaatanii? Waan nyaatanii waan nyaatan duraa dhiisa kan nyaatamu waan eeyyaman qabu. Jaartiin dandee waan si gammachiiftu malee waan si Ati hoomaan siif godhee asii keessatti hoomaan akka mufaajaatti tana jeesii kan naaf na eeyyamta. Ah, waan na gammachiisu sana siif hin eeyyama. Maal Ni qofa? eeyyamta. Ni eeyyame. Na garan galtu. Waan na gammachiisu. Dura yoo inni ayyame malee itti ni Waan na gammachiisu na qabattee fidannaan haala saala mataa hayyuu gubbaa siif hin. Wanni siin jiru micoota na laaltee gataan Eh, isuma tana kana bira teessan. eh. Hedduu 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 giseen akkana si ergu beektee fuudhuun feeta fuudhuun feeta fuudhuun feeta micuma tanaan isuma tanaan si fuuse jedhi fuudhee mana siif. Maal haasa'u jirtu sarara? Maayii naasoo jira, uma sirrii naasoo jira. Eenyu dura suma irra qoy. Anu. Maali haasawni kana eessa dhufa? Haasawni na dhufe gaa kun mucuma tanaan si fuusaa jeetiin isiirraa illee fixee isiin na hayyamtee sirraayis isiirraa eegaan fixadhe booda inni silaa kan dinne niin beeka gaa wanni kun waan irra jiruuti waan isaaf faayidaa qabu jee. Akkam inni kan dinne Si gaafadha. akka inni dinne nama beektaa akkami gaa nama dura waan ijoon agartama maal jechuudha. Jaarsa sitti mi jaarsa amala ni Hai beekani. jaarsa kiyya kan amanumaan beeka xabiyaa ta'e niin beeka amata 10 guutuu hojii jirra waan ati feetus niin beeka saniifi. Nafuus jedhin sitti madama yaani maal jechuudha Laa waan ati beektu waan ati feetus niin beeka amata meeqa guutuu nagayaan sammuu tee yaani if jeequ jira ifis jeeqee sis jeequ jira waan ati itti feete tana sii guutee yoo akkasitti wal jaalalaa gammachuu muciyoon tun yuutubara daleeydii maqaan sii Yuutuuba ililliidha daleeyna. ililliidha Walinuu yuutuuba isii daleeyna tanaas wajji fuutee guddan. anilleen jaartii duraa isiilleen jaartii lama taate akka baarii fi fatiyaa sanii garteemi Gateen baaruu kunoo jaartii lama godhateetuma akka biraatti maashaallaahi duniyaan guutuun isa jaalachu jirti anilleen kunoo si fuusisuun qabaa jeetiin amma jala muree micoo tana sii fide. Ganda keessa dureen waan si gammachiisu amma irra godhatu dhugumaan see amma wanni ati haasoftu kun siituutu waan akkanaa yaadee yookaan waan akkasii akka fatiyaa afaan saniin tahaa akka fatiyaatiin waan akka fatiyaa obsa akka fatiyaatiin qabaa ati jettu dhiisi gurra rabbiin naa ure kana dhiisi. Gurra rabbiin naa ura kana dhiisi. Halal ifi qaccee gurraa tanarra na yaatu. Maaliif si yaani ayyee anumarraa dhufteeti. Eenyu duraati? Anuma tan anuma jannaa toom akkasin loltee dhalaarra sii loltu saniitu arra hayyamee. Maal arra namaa tokko? Fatiyaanuu akkasi baar fuusistee kun homaan taane isaanuu gammachuu fi jaalalaan wajji jiraatanii eddaa jaarsa gizee fuusisanis gammachuu malee gaddiin jiruu jeetiin ani yoo jaarsa yoon gammachiisee jee Micoo bareedduu Naaf yoo qotan isiin- siif deebi'e kunoo shanyii shanyii Faaxumaa Nabii san kunoo laal yoo fuudhan ta akkanaa tana fuudhanii Maal jilaa. arra namaa si qaceen si gorsee moo si qaraasee na sirbi? Maal akaraasa? Ati laa yoo beektes Maal dalagu akka nama raasa? teessaa. Maal akaraasa? Muulamee yuutuuba dalagne. Isii tan waan ta'anii beektan? Ani moo Isii tan waan ta'anii dhageetti. beektan? Beekullee Barreetu baal- haasha dhufnee Isiirraa si fixadhee. malee nama biraan ajjama. Micoo jaarsi kiyya nama akkanaati nama akkanaati nama xabiyaa akkanaati xabiyaa ta'e hundatti himee sii fidee dhufe ammas dhalaallee kun gosa ati feetu sana mush Gosa itti feetu sanii. Haasofni haa taasisu tokko dhageessa. Bishaan dhagaarra ganna kan ganni seena. Akkasii naannaa ogosseenaan jira. Amma anumarraa dhufe kun anumarraa dhufe kun. Keessaa dhufte jaartiin bargaa gisee duraa gisee hinaafte osuma teessuutu hinaafte. Osuma teessuu takka Gisee nama ofiisu amma hinaaffaa fi lolaan akka dur lolu sanis hin qabu qabbanaa'eetiin jira. Alhamdulillaahi jaarsi kiyya kana yoon fuusisee haadha mana isaa sanii wajjiinillee wajjiin wal taanee yuutuubii kana dalagannee baarsuu fi anuu kunoo eega jaartii lamadaa fuudhee ni guddatee jeetiin akkasitti anis guddina keenyaan barbaadisa. Kan qooma akkana wal cina riskii tana waan walumaan barbaadanna. Jaartii akkamuu na fuudhu na jaalatteetu mana. Ani kanumatti sumaan fuusisuu fedhe. Si fuusisuu fedha haa keessaas jireenya amma yuutuubaas hojii dareenaa jira nam sadi Siin taanee. fuusisaa nam sadi Isii tana taanee waan aayilaa taanee hojii jira. Isii tana silaa waan taate beekte jecha sii kana dhugaa sii dhiisi xiqqishollee waliin si jiru bar nama yoo gartee dhalaan akkanatti mana kana ol seentee ana bira dhufuu dhiisi an wajji dubbachuu dhiisi akkanatti xiqqishoo yoo ijaan laalle ijaan maal laalle waan akkas taate. Akkasii waan akkasii immoo Waan Duraanii dhiifama jeeniitiin jira. Duraanillee halanni kiyya dhalaa si dhalba siitutu dhalaa kunoo dhalaa takkaan sii fiduu tana gara deebree. Akkasii minaa waan takkaa jira ta'uu beekuu qabna. Waan takkaa jira. Dhalaan nuti dhalaan gisee tara duraa hinaafnee hinaafnee boodarra Aywa. hinaafnee ni fixanna. Ani duraanis waan fakkaataa jala yoo deemte barsitti naaru michiyoon tun kunoo burcuqqoo dhiqatte na Amma na fakkaatti. diduu jirti. Yoo fuute takkanaa tana Isii tana waan fuudhee taate beekta. Isiin kaa hayyamtee umree hayyamtee bara namas hayyameetiin hayyameetiin jira. Isii jechuun Duraan adii isiituma isii tana akkaan hayyameef bara amma waan shakkitellee hin hayyamne. Nama meeqa kijibuun isaa jirti gaa nama meeqa kijibti isin? Isii Nattillee isittillee kijibti natti kijibti. Isii tanaatu dhalaa keessa dhalaallee gosa gartee gosa fincaan lafa guban san ta gartee yoo waan akkanaa tan garte laal dhiirri Anam hayyameetiin Namni akkasii sangaa amma kaa kun jaarsi kiyya fuusisuu qabaa jee fuusisuun fadhaa ittiin. siif qopheessee muciyyoo egaan qopheessee wanti odoo lafa duwwaa sin gaafatin muciyyoo irraa fixadhee lamata si gaafadhe. Anuma tana kun Sumaa afaan kana keessa waan akkanaa sun anuma tanaatu to'arra jaarsi kiyya fuusisuun qabaa jee siif qopheesse. Mees goli mee nama biraas bira dhufe fakkaate. Eenyu? Waan Hawaan biraas gorsa na jira na waan fakkaate. takka nama gorsifne arraa nu Namni nama gorsuu dhiisee jira. Jaartiin tantee rabbi irraa nyaattee qaceeltuudha himaa taate. Dhugaa seetu jiru. Aan jaarsi kiyya fuudha fadhaa fuusisuun fadhaa si yuutuubaa hojii dalagannaa nam sadi taanee dalagannaa akka baaree fatiyaa sanitti baaruu fatiyaanuu hayaa fuusisetti nu jirti atis heeruminaan jette nama biraatiin hin quuduufi. Booda yoo lafaa kaatee sunittis gargaltee akkuma jedhu. Garangan. Akka inni godhe nu godhan qabda. Booda oggaa isiinis gargaltee isiifuuf jettee isii hidhe ittis na kuttaa isiinis asii. Hin kutuun akka fayyade taatu. Dirri namni sun deemna. Jechuun kun lama taatuun kutu kaanii fi jaarsa kiyya fudhadhu Dirree naan sin jettee hambisu. Ani na fi heerumsitee dirree sin hambisu. Isinis hayyamte. Ani sayyamee. Booda Hayi maafi garagala ija garagaluun eessa jirti? Afaan tokko Suuraa gammas. Anumarraa intala illee hin jaalanne jaalasa kiyya. An jaarsa kan keessa jirtu nama kana seenuu an namummaa jaarsa na qabdee jirti. Haalaas ree. Ee naa taate ee naa taate Dhugaadhaa ta'u. ee haa dhugaadha. Hayi sii taate ree. Ajaa'ibni rabbi irra qabu. Nu lachuutu mee hirrina Taate ree tokko kalaas qabna. waan sii jaaladhe takka fuudhu qaba. Taayi booda afranii lafa deemtaa. Afraniini. Miila dhiiftee takka ijoolletti afranii lafa deemtaa taayi. Uummata akka fayyaa. Deemtuun isii kana namaa jettan nam tokko qabna. Akkasii. Nagage miciyyoon tun dhiiga duraan ta buruja kiyyaa wajjin walitti hin taaneef deemtu Atuun- kiyyaaf kasiisu tokko Ee naayisii wal xuynuun siin jedhe. atu laaltee dhalaa isii taatu maal fidiniif? Jala deemtee dhalaa kan qabne jala deddeemtee Wallaahi jaartiin ni taatee kabajaa, ni jaaladha. amma na Isuma tanaan jaalattee si si jaaladhe. deemi. Na Akkumaan fuudhu isii tan si jaaladhetti atillee jaalattee micoo tana anaattee fuudhuu qabdeef qabuufi qabda. Amcoon naa taate egaa yoo boodaatummaan gurum gurum. Sii taateemi an miciyyoon sii taanaan an miciyyoon sii taanaan anaafis taate isin walii taatanii Walii taane. Jette immoo. Ani waa takka hin jiru. An keessa hin jiru. Mee galaal. Xiqqoo jaaso inaati. Gabbee. Ishoo gabbeetiin dhufaati. Tottolfadhaati. Akkasitti tottolfadhaati. Arra ollee nuur jannata roo samii garroo baasee. Jannataa miti Jannaadha siinuu jannata yeroo buutaati. Mee arra maqaa ishee ollee dhugaa dhugaa goota arra yoo jannaa ollee arra dhugaa. Akkasi kaafee. Atuu jannaadhaami. Bishaanis isinii fidee. Jannatuma san nu roobe. Bishaanis isinii fidee. Waan dhuganis isinii fidee. Gammachuu keessa. Waa hunda fidee dhufa tattaa. Taate. Ayyee. Uffadhe bara. Amma yaalaa jaartiin danda'ee waliif taatanii naaf taate jettee miti. Naaf itti wal fuudhuu qabna. Akkasuma guddanna. Isii kana bara nama amanuu. Isii shakkiin uumaan jettu jaartiin tatteefiif nafittee. Ifeef nasiif nafittee. Sinaan bareedda yoo naafillee taatee jirti. Eewwa siiteetiin turaami. Naaf itti walma fuudhuu dhala. Yaa rabbi dhugumaa godhu. Akkasiin Dhugaadhaan akka dubbatu. isiin afaan jettu kana dhugaa taanaan. Eewwa. Baratanii tunuu ganaa bara daaba malee Hin waroobbisi. dubbattu isiin amma gara laal. Arra dhiiroo maaltu maa ittiin qo'a? Jaartiin balkisee takka takka ilaaftee ilaaftee nifxattee nama Haala akkamitti eegalte qo'e dura? Annaaf isiin dura ammoo walumaaf taanaa'u. Jaasuma kiyyaa fi si fuudhan waan jette kun. Yoo isin wal bartan ni Geeleedha dure naaf ismaatu wal hin beekne malee. Hayyee. Naaf isiin wal beekna dureenis wal bira dhufnaa bakka hunda jireenya. Amma dureen dhiiroo isii tana barkaa. Nama gaariidha jaartiin tatte. tatte. Wanni jechuun jiraatee fi. Amma laa manaas naa kireessita. Hayyee manaas naa kireessita bakka biratti. Anuu ni kireeffata manaas hin dhibi. Wal fuunee akkasitti yuutuuba Mana kan kiraadhis mana kan hin jaaree ni jiraate. Feenus kuffaa lamaa miti. An tokkoon gara isiin tokko gara. Jaalalti jiran rakkoon qabu. Hayyee. Maal? Ati nama kanaa deedda. Maali Nama ajaa'iba? kanaa deedda. Maal nama? Eddaa fi itti irra jirti duraanuu dhala. Maaltu kan si Haa maal taate? Maaltu nan dhufe? Maaltu naan dhufe? Aha. Nin jaaladhette. Nin jaaladhe nin fuudhette. Si jaaladhe. Eddaa ati narra fuudhumaaf Haa dhugumaaf. dureen asii hin jenneeti. Narratti fuudhuu dandaati. Jaartiin dandeettaa jettee isa tokko balaa. Dhugumaan ayyamte eddaati. Dhugumaan ayyamte. Dhuga seete. Dhuga seete. Dhuga seete. Ati kennaan nafuu isaa silaa illee dhuguma seeteeti mucayyoo nama haayettee waan teetta. Ay maal taateeti dureenuu nan finneefi maaf itti garagalta? Ati dhugumaan silaa fuuta. Naa siif nan jenneeti. Eh? Naa siif nan jenneeti. Naa siif hin jenne. Siif dotii haayen maa hin ayyamta. Hayyaa. Maa ayyamta. Afaan tokko keessa irraa lamaa jira. Kasii miti dhageeffate jaartiin tattee biraan kisi godhachuuf. Maal biraan biraan maal Biraan kisi goote. Silaa dhuma jaalatta. Jaartiin. Ilma fuutaa silaa fuute malee. Bareedduu kana na fiddee nama. Bareedduu kanaati. Haa ajaa'iba qabda mooti. Hayi. Akkam Ati mallee dhalaan rakkoo qabdu. Dhalaan rakkoo qabdu jetta. Ati numa ayyamta. Wanni naaf isin jesin. Ati jaartii dhalaa mana namaa fidee fuudheetu ni dhageesse. Tazeeta nama ta'etu malee. Haa ibsaa mee. Waan akkana naaf eeyyaa fi. Beeraan fida. Maal jechuudha? Daawwattoota. Daawwattoota mee numa dhagaa. Anaan natti hin danda'amu. Jaartii fuudhii jettee dhalaa mana naaf itti tam dhagee kunoo muka mulawwaa malee. Hayi. Shanni faana bitama jaarsan biqiltuu sadi Ni ayyameewu ni fuudhaa maashaallaa gammadee sumarraa dhugaadha. Ati silaan ma fuutaa? Rabbiin Fosi siree maal qabate? Afur ayyamtu jaartiin mana namaa fitaa? Fidiif ammas gaa amma takka fiduu qabdi. Daawwattoota. Bareedduu kana La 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 daawwattoota kiyya. Waan biraan kee irratti daleetteef. Ani jaartii fuusisuu dhiisiiti. Laal Mee miyyoo laala, kana mee- wal mari'anneeti isa irra daleene dhalaa inni fadamoo hin fadonne irra daleene ammallee quufan qabu laaltanii gatanii Fiduu fi qabdii jala barreessaa. Waa kanaan laal ni jiraami an jaartii lamadaa hin fuusisu piraankiin irra dalage piraanki isa irratti illee eeyyama sanu haya. Baganaa fidde ni gammadee numaati. Amma maaltu si dhaga'ame? Numaati afurii mishana sanis irraan ooltu. Gattaa qotto. Gattaa jee. Maaliin gattaa Balaa si dhaabaa jedhu. Mee mee mee. Akkamiin namni akkana Mee nama maaltu si dhaga'ame? Ni gammaddee Akkamiin moo? namni akkana nama godha rabbi. Wayi numa gammaddee maashaallah jaar. Gammachuu gammachuudha taa wanni na goota akkamitti akkana na goota mee deebi. Jaarsa kiyya gammadee gammadee. Akkamitti akkana na goota. Micoo tana naaf iddee akkamiin. Amma daawwattoota keenya fuusisuu qabdii isa kana laal jala barreessaaf. Ani hin fuusisu. Hin fuusisu. Fuusisuu qabdi. Wanni nama fuusisu hin galle na Akkamiin namni fuusisu akkana jeeti. Amma ati dhiifama nu godhi yaa sitti daawwattoonni amma jaarsaa jaartii jirti. Antara dhiifama godhi. Lala dhiifama dhiifama kalaas. Akkamiin namni akkana nama Dhiifama godha. guyyaa ta biraatiin si Dhiifama fuusisa. nu godhi dhiifama. Si fuusisa. Kaameruma kana na yaadachiisa. Miti kaameraan akka baati dhiifama kaafatti jaarsa kan kee. Miti kaameraan akka baati. Dhiifama dhiifama. Akkamitti dhiifama jettamee akka namni kan nama gammachiisanii ni mee Jaarsa kee dhiifama gaafadhe yaa. tanaan siif deettee akkas na gootu. Akkam jechuu bee. Ammatti dhugumaan Andeero du'aayee ajaa'ibaa illee si godhe bara. Mee aniin bareedduun burcuqqoon bishaan lagaa fakkaattu maal si ta'e? Atis jaartii biyya hamaa rakkoo qaba isinis jaartii. Dubara irratti biraa hidhatta. Shari'aan afur eeyyamteera nageenye. Afur eeyyamtu bar yoo jaartii nama jaartii kan qabneef qabuututu afur eeyyamaami. Mee aniin tun maal si ta'e? Jaalalti jiraannaa. Ati bareeddu tana dhiisee laalatu. Mee michiyyoo makkoo maashoo makkaa fakkaattu sana dhiiftee abbaan zaman ammaa abbaa ifaarsa. Zaman ammaa abbaa ifaarsa. Siyyaa isinis siyyaa sillachuu tuulaa maashoo asiin kaaddeetan isin kaaddeetan akkasitti akka ajaa'ibaa. Ati mallee yaanee siif deeni fuute jechuudha. Akka malee na goote lolii isin irraa. Amma tana dhiifama nu godhi gamma. Akkanatti ta'a. Biraan keessi goone naannoo wal Yaa maree daawwattoota yoo akka kun nama akkana nama godhuun sirruma taate. Ayyee. Laayikii sheer godhaa Waan akkana akkanaa natti hin deebiin. Sittiin hin deebi'u hordoftootaa fi kabajamtoota duniyaa tuub boombii dhoofti. Natti nambisne Sheer sabskiraayib godhaatii viidiyoo teenya Arraan tana natti hangaa nambisne. kabiraa qabannee isinii dhufnu nu faana turaan afeerraa teenya.